الله الحمد لله على رسول الله صلى الله عليه وسلم. برنوتا كينيا إيه كتابة أحكام صومنا دا كيلالو جرو كتابة كان قاعد دفني ديمو قمنا جبادات يردفا. ثالثا سدفاني شروط الصوم ولا قال صومناتي يشترط الصوم صومني ولا قاقودما لوجوب الصوم دركما چودمالله صومنا نما إرتي تأوجين نما صومني كون إرتي دركما توجرا صومتمان كونو نما إرتي دركما توجرا توقف إرتي نمني صومني إرتي دركما تو إسلامنا كباچورا نمني چورا مالله صومنو داف دررتي الإسلام إسلامنا كباچورا فلا يجب الصوم على الكافر دركما انتو صومنوني كافرتي صومنون دركما انتو ولا يصح منه إسرى مفياه انتو أتما صومني كن إسرى فياه انتو أتما صومنيو وإذا أسلم يرو إسلام لال فلا يجب دركما لال دررت تكفر الإسلام نن إسلامنا تول فلا يجب مدير كما انتو فعلا يسادا الصوم صومني على الكافر متى تشور مال اسلامنا تنسين الرتي اسلامنا تنسينتي صومني تر كما انتو الرهن جروچو ماليف ولا غاي تشور مال اسلامنا راهن غوتن تشور استيبي تو كفادرادا ولا يصح منه اسرا مو فياه انتو وجه فياتا انرغمو اوتما صومني يجي otuma soommaneeyyuu namtichi soommanni isaa isarraa fayyaatee takkaanuu hin qeebalamu. وإذا أسلم وإذا أسلم يرى إسلام فلا يجب عليه أما اللي كافرتش سنة تنتاني أضاء كفلتين ما فاته وان إسا بركوتي وان إسا دبري شورة زبنا كفر ما إسا كيسا وان دبري كفلون إسارة دركمن تاني إسارة دركمن جرو فلا يجب دركمن تو عليه سرتي كافر سرتي قضاء كفلون ما فاته وان دبره زمان كفر ما يسادا وان دبره كفلوا إني لما فان كايتشو لما اللي صومني دركمن تو كيسا إني لما فان البلوغ بالغو قبنم تكي صومن فالصغر تكاد الذين سنو لم يبلغ كان بالغين لا يجب عليه الصوم صومني سرتي دركمنتو لقول النبي صلى الله عليه وسلم جتر كما ربي دا قبني رفع القلم قلم نفو دمه عن ثلاثة عن ثلاثة نمس درافو دمه توكو يسند عن النائم إسرف الرافو دمه حتى يستيقظ هم دم قت الرافو دمه وعن الصبي سبي الرافو دمه حتى يبلغ أما بالغت وعن المجنون مرات الرافو دمه حتى يعقل هم حقلي قدرت تم يشور فيتي جرس دين كان الرافو دمه يجتشو سرر علم إيراتو أمتا ميقاتي بالغا أمتا قرشان دبرتي أمتا قدا أمتا ساقل لتني بالد ديشو أمتا ساقلي أولي تيشو قامتي نوينه ورتوكو قدا لما أنغانتي سني بالد دي ورجو جير ساقلي تني بالد ديشو كنافو hanga kanatti jechuudha ammallee soomanuu ishiirratti dirqama miti jechuudha. رواه أبو داود ديسي والنسائي لو ديسي جرا حديثي صحيحة ولكن إمو يؤمر صبي سني أججم ما جن علماء بالصوم صومنات ني أججم مالي في مصومنات أججم جنان ليعتاده أكيس كان آدا قرأتي أكبر صفته أكبر صفته فيجي بيلا كان ديبو كان وان أددا كان يتشور أكا آدا قرأتوف ليعتاده أكا آدا قرأتي برصيفته فيجي يجولو مخنايو اتي أججم
ijoolluma kanaayyuu hanga amata 15 takkaanoo jechuudha amma jechuudha baala soommanuun sirra hin jiru jenne dhiisotu hin taane akka inni aadaa godhatee dheebuu kanaafi ammallee waan adda addaadhaa aadaa godhatee baruufiyyi itti ajajuun barbaachisaadha jechuudha. Ayyee isteeppiin jechuudha ammallee inni soommanni nama irratti dirqama ta'u keessaa inni sadaffaadha alcaaqlu caqlii qabaachuun. Falaa yajibu soomu soommanni dirqama hin ta'u. على المجنون نمتج مرات الرد ولا يصح منه إسرى مفياه تو وتم صومن يفياه تو وإذا أفاق أقوم ويتشور ملي بيفتي أقوم ويتشور فيه لا يلزمه إذا هنكبته قضاء كفلون ما فاته وإسدر به زمن الجنون yeroo maraatummaa isaadha waan isa dabre waan isa bira kute waan isa jechuudha tare sana yeroo inni maraatummaa qabu eega sana agaa wayyaa'ee fayyee zabana isana jechuudha nin kaffala jechuun isa hin qabatu jechuudha. Maaliif qalamni irraa fuudhamee jira waan ta'eef rabbitu jechuudha irraa fuudhee jira qalamni isaan dilii isaanitti hin katabu waan ta'eef. Ayyee isteeppiin arfaffaadha alqudratu nam tokko dandeettii qabaachuudha soommanuma kanarrattu. Ala soomii soomana irratti dandeettii qabaachuudha. Alqudratu ala soomii soomana irratti dandeettii qabaachuudha. Namticha yoo dandeettii hin qabaanne soomana jechuudha malee wanni isa kun jiru jechuudha. Falaa yajibu dirqama hin ta'u. Ala ghayri qaadirin namticha jechuudha malee danda'aa hin taane irratti kitaaba sirreessaa dirqama hin ta'u jedha. Inni sun eenyu namticha jechuudha malee dandeettii hin qabne sun eenyu jennaan kasheekhi kabiir akka manguddoo guddaa ta'eeti. Nama nyaachise jechuudha galgalarraa nama fursiisa. Walmar'atul majnuun ajuuza akka dubartii jechuudha malee dulloomtuu taate ajuuzaa jechuun atuntorraatu ta'e jechuudha atuntorraateetti jirti jechuudha. Jarra kanaa kun dandeettii hin qaban waan ta'aneef soommanootu hin taane isaan galgalarraa fursiisuu danda'uu qaban jechuudha nama fursiisan jechuudha. Dandeettii hin qaban waan ta'aneef. Inni shanaffaan الطهارة من الحيض. الطهارة طهارة من الحيض حيديرة والنفاس نفساء الرا حيد يوجو جنة لغو توري باتيرة تبرتي تروف والنفاس نمو ديغا دهاتي ديغا دها يرو دهان تبرتي رايا سنانجم فالحائض إسين حيدي أبدو في والنفساء إسين إيجا والحائض فالحائض إسين طري باتي دايتي أفو أدام كنت تجور إيروسان أجور صومنا سن ترفعي أدام كنت تجور والنفساء إسين مود إيجا يجور أما اللي دهادا اترفع لا يجب عليهما إسالة من لا يجب تركمنتو عليهما dubartii xuriin baatiidha laguu baatiidha itti dhufee fi isiin jechuudha nufasaa'aa dhiigaa dahaadhaa itti jiru kanarratti alayhimaa salamat assoomu soommanni dirqama hin ta'u. Walaa yasiixu minhumaa isaan lamman irraa fayyaa hin ta'u yootuma soommanane. Dubartiin tokkotu xurii baatiidhaa qabdu baadiyyaa keessa amma nama hedduutu jechuudha dubartiin bakka ilmiin jechuudha hin babal'atiin. Otuma xurii laguu baatiidhaa qabdu jechuudha. Ka soommantu jiru jechuudha. Walaa yasiixu minhumaa isaan lamman irraa fayyaan ta'u otuma soommanane. Dubartiin xurii baatiidhaa qabdu otuma soommantee isiirraa soommani fayyaan ta'u. Isii jechuudha nufasaa jechuudha mallee qabdu otuma soommantee isiirraa fayyaa hin ta'u. Wacalayhimaa isaan lamman irratti alqadaa'u kaffaltiitu jira. Kaffaltii kaffalan jechuudha. Eegee jechuudha malee baatii kana raawwatanii ka'anii
xuriin nam tokko irratti guyyaa afur turuu danda'a. Torban ka turuu faani jira. Ka guyyaa afur, guyyaa sadi, guyyaa lama, guyyaa sadi, guyyaa shan ka turuu jira jechuudha. Guyyaa sadi, guyyaa afur hanga sana jechuudha. Ammallee baatii kaan irraa kaffalti jechuudha. Akka sana jararratti qadaa jira jechuudha. Kaffaltii kaffalan jechuudha. Raabi'an inni arfaffaadhaa aqsaamu sawmii. Qooduwwan soommanni kun qooda qaba. ينقسم الصوم إلى 3 أقسام. صومني نقودما hanga jechuudha qooda sadiitti qoodamuu danda'a jedha. Awwalan ni duraadha. Ulaagaa nama jechuudha nama soomman irratti dirqama ta'uu keessaa baana jechuudha. Qooda soomarra seenne. Soomuun waajibun sooma dirqamaa kana. Sun kami ka soomi Ramadaan akka baatii soommanaa manatti soommanuu jirruuti. Baatii nuti amma soommanuu jirru baatii Ramadaanaati akka sana fa'a. Wasoomu nadhiri akka soommanaa jechuudha qodhaa qodhuuti. Yoo rabbi waan kanaa godhe ni soommanaa akka jechuuti. Inni lammaffaadhaa wal kaffaarati akka soommana kaffaar taate kakuu. Kakattee ni soommanaa jechuuti. Ni ta'a jechuudha. Kakattee wal kaffaarati kakatte fakkeenyaaf. Kaatee kakattaa kakuu sanaaf hanga kaffaltee soommantu jira jechuudha. Soommantu jira sana ka sana faadha jechuudha. Wal qadaa'i akka kaffaluuti. Qadaa'in immoo kaffaluu jechuun soommana waajibaa haa ta'u soommana jechuudha ammallee tokko kaffaluuti jechuudha. Ni jira jechuudha sunis. Inni lammaffaadhaa wasoomu soommana mustahabbun jaallatamaa ta'e. Soommana jaallatamaa ta'e sunoo ka soomi yawmi Arafa. Akka soommanuuti guyyaa Arafaadhaa. Hoggonomni dirree Arafaadhaa jiru kaachinnan soommanuutati. Wa Ashuuraa'a guyyaa Ashuuraadhaafaa soommanuuti jedha. Inni lammaffaadha. Inni isteeppii lammaffaarratti argama. Inni sadaffaadhaa wasawmu munhiyyun soommanaa dhorkamaa ta'e anhu isarraa shari'aadhaan. Soommanuu dhorkamaa ta'e wasawmuun soommanuu munhiyyiin dhorkamaa ta'e anhu isarraa shari'aan akka shari'aatti dhufe jechuudha. Qur'aanaa fi hadiisa keessatti sun kami ka sawmi yawmi al-ciidayni akka soommanuuti guyyaa ciida lammaanii ciidul adhaa fi ciida fixiriidhaa soommanuun dhorkan akka soommanuuti guyyaa sana jechuudha. Ayyoo loofi ni dhaabnaam. Khamisani shanaffaan oloof mee? Oloof. Isinitti dheerata. Inni dheerate? Yee. Baabas jaaffaa kanaan keenyaa. Khamisan shanaffaan yuthbitu ni sabata jedhe. Dukhulu Ramadaan seenuuni Ramadaanaadhaa ni sabata. برؤية عدل أرجع نما عدلي تأتين نما حقة تأتين نمني حقة تأتوكو باتي أرجيتا جرا يوجي صومنون نثبت يثبت نثبت صومنون دخول رمضان سين رمضاناتين برؤية عدل أرجو نما لغاتين جتشور عدل نما عدلي تأ نما أمانما تأتوكو yoo jechuudha ammallee baatii argeetan jira yoo jedhe ni soommana. Aw bitamaami shacbaana 30 yawman. Aw bitamaami takkaanoo guutamuudhaan shacbaanni guyyaan shacbaanaadhaa 30 yawman guyyaa 30 guutamuudhaan soommanamaa jechuudha. Akkuma kanatti soommanamu. Takkaan jechuudha namni amanamaa ta'e baatii argeetan jira yoo jedhe ni soommanama. Takkaanoo jechuudha baatiin arra guutamte ka shacbaanaadhaa guutamnaan ni soommanama guyyaa 30 guutamnaan. Qaala nabiyu sallallahu alayhi wasallam nabii rabbiidhaan ni jedhe suumuu soommana liru'yatihi baatii arguudhaan soommana wa afxiruu fura liru'yatihi baatii arguudhaan baatiin xumuramuudhaan fura fa in ghummaa
yoo haguugame yoo gaarrade alaykum isinirratti yoo takkaanoo jechuudha malee urreen wana daddara dhufee jechuudha malee gaarraduutu mala yeroo sana fa'akkimiluu guutadha ciddata shacbaana 30 lakkoofsa shacbaan irraa guyyaa 30 guutadhaati ji'a yoo arguu baattan akka 30 guutadhaati furaahii jechuun rasuula alayhi salaatu wasalaam rawaahu bukaarii wa muslim bukaarii fi muslimtu gabaase meeloof hayyee baaba kanaan keenya dhaab dafne hayyee surritti dhaggeeffadha laafaadha saadisan inni ja'affaan laa yasixu sawmu soommanni jechuudha malee fayyaa hin ta'u soommanni dirqamaadhaa fayyaa hin ta'u laa yasixu fayyaa hin ta'u soomul fardi soommanni dirqamaadha illaa biniyyatin min alleyl yoo namtichi niyyate malee halkan illaa biniyyatin yoo niyyaa isaadhaa bulfate malee min alleyli halkan irraa qalbii isaa keessa yeroo sana aduun seenuu irraa eegalleet hin jenne fajr saadiq ba'uu irraa eegaleet jenneemi yeroo sanarraa qalbii isaa keessa yoo bulfate malee sommana waajibaati beekadha laa yasixu sawmul fardi sommani dirqamaadhaa fayyaa hin ta'u fayyaa ta'een argamu illaa biniyyatin yoo niyyaan isaadhaa bulfame matale min alleyli halkan irraa yoo qalbii isaa keessa niyyaa bulfate malee liqawli nabii sallallahu alayhi wasallam jecha ergamaa rabbiidhaa qabanne niyyaan isaadhaa maal ta'uu qaba qalbii keessa buluu qaba jechuudha illaa biniyyatin niyyaa min alleyli halkan irraa ammallee niyyachuu qaba jechuudha namtichi faallaa isaa sunnaa jechuudha yeroo feete niyyata waan ta'eef guyyaarraa otuu zawaalin ta'ine liqawli nabii sallallahu alayhi wasallam jecha ergamaa rabbiiti man lam yubayyiti siyaama min alleyli namtichaan hin bulfatiin soommana niyyaa isaadhaa jechuun namtichaan hin bulfatiin min alleyli halkan irraa namtichaan keessa isaadhaa hin bulfatiin falaa siyaama lahu isaaf soommanni hin jiru je rasuulullah alayhi salaatu wasalaam namtichaan jechuudha halkan niyyaa isaadhaa jechuudha mallee keessa soommanuudhaaf keessa isaadhaa jechuudha hin bulfatiin halkan soommanni isaaf hin jiru falaa siyaama lahu soommanni isaaf hin jiru je rasuulullah alayhi salaatu wasalaam waan ta'eef namtichi soommana kana halkan jechuudha malee yeroo irabbaa sana niyyachuu qaba jechuudha man lam yubayyit siyaama namtichaan jechuudha malee hin bulfatiin jechuudha الصيام نيا صومنو دا من الليل الكان كيسا الكان الرا كيسا سادا بالفجو فلا صيام لو صومني سادا جرجو أخرجه أبو داود والترمذي والنسائي وهو صحيح حديث صحيح أبو داود اللي باسه الترمذي اللي باسه نسائي اللي باسه حديث أما النفل أما سنان صومني سنان فيجوز نبكى عقده اتهدتون عقده نيته نجاسة هدتون نمتجي رسولنا صومنا جو فيجوز سفني بقى عقد نيته نجاسة هدون في النهار قويا كيسا نجاسة هدون ندندا قبل الزوال يؤتوا أدون جلتين أدون كرزا جازا تربا كرتول جلتين خرزا شدي قدي كانت نيابتي نم تجيكو جمع كيسا يجو رقا نيتي صومنون ندندام قبل الزوال يجون أتوادون جلة يجون لحديث عائشة رضي الله عنها حديث عائشة رقبني ربي سرها جالت قالت نجت دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي لا نرى نسيني يجت دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي لنا الرسينة ذات يوم وقياتكم الرسينة فقال نجي هل عندكم شيء ونتكو سنبرا جرا ونياتا سنبرا نجراه إجيتي نقافتت قلنا لا هنجروا يا إرقام ربي لا جنة قال نجي إرقام ربي لا فإني إذن صائم أنا قاي روسنا صومنا لا أجيت قياك هساي guyyaan sun soommanaa jechuudha malee sunnaa soommanuu ni ta'a waan ta'eef
رسولي قا إيجا يجود أما اللي أبمي ونياتا أبمي فإذن إني صائم فإني إذن صائم جد أي روكنا قا إيجا كست إيجا ونياتا أبمي صومنا رجيتي صومنا سارتي فوجود نتا يجود قويا كيسا صومنا يجود أما اللي سنة رجيت ولكن صومنا يجود أما اللي واجب مو الكمبر فجو قبض يجود أخرجاه مسلم تقباس سابعا إن بفان للصوم صومنا في حكم كثيرة مرتئ الدو تجرى من أهمها إرايات شفتو يسير أن يحقق العبد قربتي يجور أما اللي حقا فتشو كبيتشونا مركين فتشو كبا العبد قربتي تقوى الله سدى ربي دا حقا قرأتشو كبيتشو سدى ربي دا كما قال تعالى كما ربي قلت يجي لعلكم تتقون لكي تتقون أكسي ربي سدى التوفيجي ربي جتشو أما اللي باتي كان كيسا isiniif jechuudha soommanuu karaa godhe akkuma rabbiin jedhee dabarse kanaafuu bu'aan isaadha jechuudha irraachisaa isaadha sodaa keessatti kasabachuun barbaachisaadha sodaa waan adda addaarraa waan hin taane fawaahisha waan hin taane ijaan laaluus haa ta'u waan hin taane dhaggeeffachuus haa ta'u waan hin taane yeroo kee fixuurraa rabbii kee sodaachuun barbaachisaadha. ومن حكم الصوم مرتي من الرا أن يعرف الغني بيكو دنمتكي دريستي نعم الله عليه أنني ربي كإسرتي تأي بيكو كبنمتكي واقف من المطاعم نياتي سورة والمشارب أبا سورة فيحمد الله رب فارسوك بيرويتشو أما اللي كنرت ويشكره رب قالتهم فتشوك ويتذكر يادتشيسوك بأخاه الفقير أبو ليسك مسكينة نياتشفتي أبافتي yaadachiisuu qabda obboleessa kee jechuudha miskiina alfaqiir almuslim muslima ka ta'e sunu faytasaddaqu alayhi sara sadaqadhu nyaachisi obaasi baatii kana keessa baatii soommanaa kana keessa obboleessa kee miskiinaadha namtichi tujjaara taate namtichi jechuudha qabeenya rabbi si bira kaa'e nyaachisi obaasi rabbii kee faarsi sanarratti ويشكر ربي ساقلة تنفتشو قبا ويتذكر مو يادتشيسو قبا أخاه الفقير وبوليس سا مسكينة المسلم مسلمة فيتصدقوا عليه سر الصدقة شو قبا ومنها يسرى يروسا نيتشورا ومنها أما اللي يتشورا مسكينة غرغارو سنة إظهار إسو تجرجو وحدة المسلمين تقوم مسلمة ملف تجرد فتصوم الأمة أمنا صومنا وتفطروا في شهر واحد أما اللي ومنها باتي يجور أما اللي كان كيسا إظهاره مؤسو جرا وحدة المسلمين تقوم مسلمادا فتصوم الأمة أمنكم نصومنا وتفطروا نفرا في شهر واحد باتي متوكو كيسا باتي متوكو يورمتوكو إيغالي يورمتوكو فلو يجور يورعك إدان ساني دا سرين تاني مالي أمني مسلمانا يورمتوكو إيغالا يورمتوكو فرا كان أما وتفطروا نفرا في شهر واحد باتما توكو كيستي جلو سومنا يسادا غولا بي فتا يجور كون كاغرسي سومالي توكو ما مسلم توتا أغرسيسا الحمد لله أكس فوقات برنوني كان يوسر إرادة إليف من الرتا هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته